makia falmata biya gota kuje jabe abe lal bobo abo lal bobo wana do tabiya komil summa kenya flakal sani tabe waya lal bobo abo lal bobo Nisani baratota kenya Sumata nisani baratota kenya Kilo warega mukasharina Sumata nisani baratota kenya Sumata nisani baratota kenya Kilo warega mukasharina Wanti barabaran baratabi Yakola sasantum tanifi Akalam minko bekum sanjam makigamu majalan bane ya bobo pela kenya bindim mawtani kufni kenya ma bisin tiba mirkana mo ma kenya nusa Pitani yodu bande ma fisin tiba ya bobo igni gulu gulu dangala magala pimpinne wala kan khoda bigilche inango argum jirana walinu jedi bagada adunya ya bobo wala lon kaba bisedi mirga kaba kaba isakhwa turtani ya bobo sabakaisanin akabajen de akabajen bidani mana ka hesa kunu kabaja kaba ammo nama kami nulletu qofimiti ammo asirra le endorsed wanta emiti so kan akasi fudadda yo namni kan rattu qame yo jirate rifama jenna kanu dubbin ofafo ademnu kan akasi ta hubannu jere barbadeti yero kanatti obbo ila wae fincila ra dubbatatin jirra wae fincila yo dubbannu qabson kenna qabson adatti jirru kuni waa malee miti bakka kana kagaye jara ken nulle ka asirra dhaabachu nu dandeessise waa malee miti namni halkanii guyyaa lubbuu isaa kennee bosona deemee karaa kana bu'aa bayii fe'ellee haa qabaatu dogoggora fe'ellee haa qabaatu uduu isaan of kennanii karaa san deemuu baatanii oromoon hadha akkana wal ga'uuyyuu hin dandeenyu ture hin dandeenyu kana beekaa hin dandeenyu baay'ee jarjarraa namatti quba qabuuf kun amala waa yoo dhabnu haa ta'u malee uduu namoonni nu dura turan fakkii nuuf ta'an nu geggeessaa turan gariin isaanii ammallee itti jiran gariin isaanii qaama isaanii itti dhaban kanniin yeroo akkati yaadannu kana irraanfachuun barbaachisaa miti kanaaf yeroo kanatti obbo Jamaal Said as dhufee jidduu keenyatti adhallee ka argaman sadarkaa geggeessaatitti qabsoo ummanni Oromoo ufafoo tarkaanfachuu qaba jedhaniitiin katti jiran afeerraa kana ofitti fudhachuun jidduu keenyatti kabajaa ummata Oromootiif ka argamani akka maqaa konvenshinii kanaatiin baga nagaan dhuftan jedhuun waan san irra dabarree dhiifamallee nu godhaa akka jedhu obbo Jamaal Said asitti waama obbo Jamaal Said durataa Oromoo community Denveriti akka asitti naasimattan isin gaafadha. السلام عليكم نقبلتني هيا نوفلشا بريدا duraan dursee hirmaattotiin yaa'ii kana
baga nagaan dhuftanii isiniin jedha. Itti aansuudhaan nuti sadarkaa jiru kanarratti dogongora keenya beennee sirreeffataa deemuun nuuf ulfinna. Dogongora keenya akka nuuf walgitan isin gaafadha. Asitti aansuudhaan maqaa koree qindeessitoota yaa'ii hooggantoota Oromootiin hirmaattota yaa'ii kanaa warra qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti hirmaannaa garaagaraa qabaataa turan dhaabbotii siyaasaa warra afeerraa keenya kabajanii iyyannaa Oromoo dhagahanii kabajaa qabsaa'otaa fudhatanii jidduu keenya keessatti argaman akkasumas qaama siyaasaa garaagaraa akka naaf garaafatan barbaada. Kanneen keessaa bu'uursitoota qabsoo bilisummaa Oromoo akkanaaf galatoomfatan barbaada. Qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti akka namni martuu beeku galanni kan waaqa adda addunsa bakkee yaawwamu itti fufi qabsooka sabaan wal quunnamu galanni kan waaqa adda addunsa yeroo kee yaawwamu itti fufi qabsooka falmaa kiyya falmataa biyya goota tole jabee abbe laal boboo abo laal boboo wanatoota biyya bilisummaa keenyaaf lafeen isaanii tafe uyyaa laal boboo abo laal boboo bilisummaa ta'uu galan isaanii barattoota keenya bilisummaa ta'uu galan isaanii barattoota keenya yeroo wareegama qabsoo keenya bilisummaa ta'uu galan isaanii barattoota keenya bilisummaa ta'uu galan isaanii barattoota keenya yeroo wareegama biyya keenya wanti barabaraan barataa biyya koora saasaan tuutaniif akka lammii kophee kusaan dammaqee gabrummaa jalaan baane beela keenyaaf hin dhimmoomtanii quufni keenya maaffisin dhibaa mirga namummaa keenya nu sarbitanii yoo dubbanne maaffisin dhibaa dhiigni qulqulluun dhangala'ee magaalaa Finfinnee walakkaan odaa biqilche arguuf jiraannaa waliinu seerri baagada addunyaa bulche yaa bobo kaleessa homaa turtanii yaa bobo sabba keeysaniin wal quunnamu baay'ee rakkattanii sabaan wal quunnamu galanni kan waaqa adda addunsa bakkee yaawwamu itti fufi qabsooka sabaan wal quunnamu galanni kan waaqa adda addunsa yeroo kee yaawwamu itti fufi qabsooka bilisummaa ta'uu galan isaanii barattoota keenya bilisummaa ta'uu galan isaanii barattoota keenya yeroo wareegama qabsoo keenya bilisummaa ta'uu galan isaanii barattoota keenya bilisummaa ta'uu galan isaanii barattoota keenya yeroo wareegama biyya keenya bilisummaa ta'uu galan
galanni isaanii barattoota keenya bilisummaa ta'uu galanni isaanii barattoota keenya filannoo wareegame qabsoo keenya bilisummaa ta'uu galanni isaanii barattoota keenya bilisummaa ta'uu galanni isaanii barattoota keenya. walgahii guddaa kanaa kan qopheessan baay'een galateeffadha. Tokkummaa Oromootiif falmaa kiyya falmannaa biyya goota koo jajjabee abbee laal oboo aboo laal oboo guddaa galtoommaa baganagaan dhuftan. Waadaa Oromootti utuu hin darbini dursee waan tokko lama jechuun barbaada. Oromoon gidiraa garbummaa jala erga ooltee waggaa 125 caaleera. Amma utuu haasofnuu guyya guyyaatti kumaatamatu ari'amaa, qabamaa, hidhamaa, reebamaa, ajjeefamaa jira. Dhiiga hedduutu dhangala'aa jira. Maatii kumaatamatu bosona keessa bula. Oromoon garbummaa kana jalaa ba'uuf tokko ta'eera. Fincilli Oromoo kun wayyaanee rakkina guddaa keessa galcheera. Waan gootu dhabdeetti. Gargaartuun wayyaanee mootummoonni alaa addunyaallee waan godhan dhabaniiru. Amma kan baay'isee Oromoo rakkisee daasporaa tokko ta'uu dhabuusaati. Maaliif akkas taanee yoo jenne kaayyoo politikaa hedduutu dhalate. Garaagara baanee qabsoo bilisummaa jabeessuu dadhabne. Mootummoota addunyaatti illee afaan tokkoon dhibee keenya himachuu hin dandeenye. Mootummoonni addunyaa akka saba tokkootti nu ilaalanii nutti haasa'uu hin dandeenye. Alatti nu dhiisanii diinota keenyaa wajjin haasa'uutti jiru. Kun immoo garbummaa jalatti nu deebisuu hin oolu. Kun yeroo nuun kennu. Waan tokko hubachuun nurra jira. Tokkummaa kan nu dhabsiise siyaasa paartilee gidduu jiruudha. Qabsoo siyaasaa hojjechuun biyya dhaqanii uummata gidduutti yoo argaman duwwaadha. Kun immoo kan danda'amu dursee yoo Oromoon bilisa baate duwwaadha. Kanaaf ergaan koo tokkoffaan ammaaf hojii siyaasaa hamma biyya gallutti haa tursinuu. Yoo kana goone garaagarummaan nu gidduu jiru badee tokko taana. Kun taanaan daasporaa hojii qabsoo bilisummaatti xiyyeeffachuu danda'a. Garaagarummaan bannaan tokkummaa ijaaruun rakkina hin qabu. Ergaan koo lammaffaan immoo hojii politikaa ammaaf erga tursinee booda hatattamaan tokkummaa keenya haa ijaarru. Yoo tokko taane duwwaadha jabaannee biyya keenya bilisa baasuu kan dandeenyu. Tokko taanaan eenyuttillee afaan tokkoon haasa'uu dandeenya. Mootummoonni addunyaa immoo waa'ee Itoophiyaa yeroo haasa'an nuunis dabalanii haasa'uun dirqamatti ta'a. Nutis dhibee Oromoo himannee gargaarsa nu barbaachisu argachuu dandeenya. Kun immoo diina ofirraa kaasuuf hedduu nu gargaara.
karaa gara biraa immoo uummanni biyyaa diyaaspooraan tokko ta'eera jedhanii yommuu dhaga'anii hedduu gammadee jabaata. Kanaaf amma dirqamni inni jalqabaa tokkummaa Oromoo ijaaruudha. Egaa yaa obboleeyyan koo kanarratti walii haa gallu. Qulfiin bilisummaa amma nu harka jiraachuusaa shakkii hin qabu. Kanatti erga amannee kaayyoo kana fiixaan ga'uudhaaf kan nu gargaaru mee si'a tokko ol ka'aatii waadaaf kakuu Oromummaa haa labsannu. Na duukaa jedhaa. Ani Oromoodha. Jalqabaa hamma dhumaatti. Oromummaan eenyummaa kooti. Hunda dursee kan natti caalu Oromummaa kooti. Oromummaa nan kabaja. Nan jaalladha. Ittan boona. Aadaan Oromoo aadaa kooti. Oromiyyaan biyya Oromooti. Abbaayii fi raayyaadha. Hanga Keeniyaatti. Suudaanii hanga Sumaaleetti. Oromummaan bu'uura tokkummaa Oromooti. Tokkummaan hundee bilisummaati. Nagummaaf badhaadhuma Oromootiif Waaqa nan kadhadha. Eenyummaa Oromoo kabachiisuuf dirqama koon godhadha. Kanaafuu mirga Oromootiif jedhee sodaa malee wareegamuuf nan kakadha. Ulfaadhaa. Okay, yeroo kanatti obbo Jawaar Mohammed. Akkam bultan yoo akka kiyyataatan kun isa dabballee irrii baashin kaasu hunda dura manguddoota keenya keessattuu kareefu sun very touchy obbo Tasfaa umrii keessa rabbi nuuf haa dheeressu bu'uureessitoonni keenya as keessa jirtan hangayyoonni miidhagina keenya hedduu nu ulfaadhadha. Waa'ee proosiijara godhuu deemnu ittiin haasaya. San duratti Oromootiyya isinirrallee hin beeku isinin gorfadha. Osoo wal abaaruun bilisa nu baase qaata bilisa baane. Kanaaf wal abaaruun osoo hin taane wal balaaleffachuun osoo hin taane wal dhaggeeffachuun wal gorfachuun wal sirreeffachuuni kan bakka tokko ga'uu dandeenya. Asittillee kan wal geenye ilma Oromoo, intala Oromoo, hayyuu Oromoo, dhaaba Oromoo kamiyyuu xiqqeessuudhaaf balaaleffachuuf miti. As ka dhufne as ka jirru Oromummaa guddifachuuf. As ka jirru Oromiyaaf. Oromummaaf Oromiyaan tanu cufaati. Kanaaf haasaa keenya keessatti waan waliin dubbannu keessatti waan wal xiqqeessuu waan wal balaaleffachuu rabbi arrabarraa nu haa buusu. Warri sheekotallee warri qilubootallee warri manguddoota nagannuu jabeessa. Kanaaf sanaa hubannu akeeni kora kanaa Oromoo kamillee dhaaba kamillee waan fedhe balleessaa dhaabaa haasa'uuf as hin jiru. Balleessaa hoggana Oromoo haasa'uuf as hin jiru. As ka jirru
akka sabaatti laafina qabnu irraa mari'anne wayyeeffachuuf jabeeffachuuf mana dhimmisu yoo ka jiraatu taate kabachuuf as jirra yaada kana akka nuu fudhattaniin maqaa Oromummaatiin isin gaafadha. Tan eegan jee har'a ajandaa gurguddaa qabnaa yoo dandeenye sadeenuu fixuuf yaalii goona. Sanis gaanu wargaara rabbi wajjini ajandaan duraa isinitti kennamee jira. Galgala isinitti kenname akka isin waliin geenna nan beekaa ajaa'iba beekta afaan Oromoo namni nurraa fudhate jennee afaan Ingilizii kana guurrata namni tamaare kun nu rakkise. Kanaafuu afaan Ingilizii qophaa'ee jira ni fudhattu. Galma kana sa'a afuritti waan nu jalaa dhumuu fi ajandaa kana fidnee kalammata daddafnee walitti dachaane I think sa'a takkaaf walakka tashitteeni san booda walitti dachaanee ajandaa lamaan booda introduce goone san booda deemna ruumiin gahaa jiraa jechuu amma akkuma kaleessan goona qoodumsi silaa balbala Wana tota biyya bilisummaa keenyaaf lafa isaanii tape. Wayyaa laay oboo, haboo laay oboo. Bilisummaa ta'uu galanni isaanii barattoota keenya. Bilisummaa ta'uu galanni isaanii barattoota keenya. Yeroo wareegama kaasanii. Bilisummaa ta'uu galanni isaanii barattoota keenya. Bilisummaa ta'uu galanni isaanii barattoota keenya. Yeroo wareegama biyya keenya. Wanti bara baraan barataa biyya koola saasaan tumtaniif. Akka lammiin koo beekumsaan dammaqee gabrummaa jalaan baane. Beela keenyaaf dhimma bitanii quufni keenya maaffisin dhibaa. Mirga namummaa keenya nu sarbitanii yoo dubbanne maaffisin dhibaa. Dhiigni qulqulluun dhangala'ee magaalaa Finfinnee walakkaan odaa biqilche. Arguuf jiraannaa waliin seerri baagada addunyaa bulche. Kaleessa kophaa turtanii yaa waboo saba keessaniin wal quunnamu baay'ee rakkatanii. Sabaan wal quunnamu galanni kan waaqaa akka adduu saba kee yaa waboo. Itti fufi qabsoota sabaan wal quunnamu galanni kan waaqa akka adduu kayroo kee yaa waboo itti fufi qabsoota. Falmaa kiyya falmataa biyya goota koo jajjabee abbee laal waboo aboo laal waboo. Wantoota biyya koo bilisummaa keenyaaf lafa isaanii tape. Wayyaa laal waboo, haboo laal waboo. Bilisummaa ta'uu galanni isaanii barattoota keenya. Bilisummaa ta'uu galanni isaanii barattoota keenya. Yeroo wareegama qabsanii. Bilisummaa ta'uu galanni isaanii barattoota keenya. Bilisummaa ta'uu galanni isaanii barattoota keenya. Yeroo wareegama biyya keenya. Wanti bara baraan barataa biyya koola saasaan tumtaniif. Akka lammiin koo beekumsaan dammaqee gabrummaa jalaan baane. Beela keenyaaf dhimma bitanii quufni keenya maaffisin dhibaa. Mirga namummaa keenya nu sarbitanii yoo dubbanne maaffisin dhibaa. Dhiigni qulqulluun dhangala'ee magaalaa Finfinnee walakkaan odaa biqilche. Arguuf jiraannaa waliin seerri baagada addunyaa bulche. Kaleessa kophaa turtanii yaa waboo
saba kaisanin wal kunnamu bayran kattani saban wal kunnamu galanni kan waqa abdadu saba yawabu ittibu fi qabsot saban wal kunnamu galanni kan waqa abdadu gairo yawabu ittibu fi qabsot Sumata mugaran nisani barakota kenya Sumata mugaran nisani barakota kenya